እኔ ጋር ሰዎች አደራጅተው በመላክ ጉዳዩን ለመፍታት የምታስቡ ሰዎች ቅንነታችሁን አደንቃለሁ። በሽምግልና እኔ ሲፈልግ የሚፈታ ሲፈልግ የሚታሰር ከሆነ ምን ያደርጋል ዴሞክራሲ? Egaan akkuma beekamu dhimmi artist Andu'aalem Goosaa fi moodel Qananii Addunyaa erga jalqabee bubbuleetti jira. Moodel Qananii Addunyaa erga gaafa boqotteeti dubbiin kun bifa garaagaraatiin deebi'eeti ka'a. Andu'aalem Goosaa yeroo muraasaaf mana adabaa yookaan immoo mana hidhaa turuunsaa ni beekama. Erga ba'eetii garuu maatii ishee wajjin akka araaramuuf mariin jalqabameetu ture. Karaa abbootii gadaa mariin jalqabame kunis yoo xiqqaatee ji'a 4 oliif kan itti fufe ture. Garuu immoo maal godhaa dubbiin araaraa kun hin raawwatiin hafe. Sababiin isaa maatiin Qananii Addunyaa dhugaan ishee akka ba'uu fi eenyu akka ishee ajjeese baruutii barbaadu. Sababiin isaa dhiigni mucaa keenyaa dhangala'eera waan ta'eef eenyu akka dhangalaase barra jedhaniitu yeroo baay'ee dubbachaa turanii. Baay'ees wanta nama gaddisiisudha. Garuu immoo artist Andu'aalem Goosaa karaa peejii sooshaal miidiyaa isaatii deebii laateen ani gumaan baasuu hin qabu. Ani ishee hin ajjeesne. Isheen yeroo baay'eedhaaf yaalii ofirratti geggeessaa turte jechuudhaan yeroo garaagaraatti waan isheen dubbachaa turtee fi waan isheen raawwachaa turte ibsa kenneeti jira. Sanuma boodaan immoo obboleessi ishees wanta kana tokko tokkoon informationii tokko karaa miidiyaa isaa gadhiiseeti jira. Egaa dhugaa kana waaqatu beeka. Wanti kun wanta haalaan rakkisaadha waan ta'eef wanti godhamus hin jiru. Dhugaanis immoo ba'uutii qaba. Mee waan jiru walumaan itti fufnee ilaallaa viidiyoo kana dhaggeeffadhaa. ሌላኛውም አርቲስት አለ አንድ ላይ ቤት እሱ ቤት ሆኖ ምናምን ሰንሻይን ያለው ማለት ነው። ከዛን ማርች 8 አንድ ላይ መኖር ጀምረው ማርች 19 ላይ ነው ልደት እያከበረች ነበር። የልደቷ ቀን ነው። Akkasumas haati Qananii Addunyaa fi abbaan Qananii Addunyaa gadda kana keessa taa'anii dhugaan ishee haqni ishee ammayyuu akka ba'uuf gaafachuutti jiru. Uummata Itoophiyaa nu bira dhaabbatee dhugaa ishee dabe kana haqa ishee dabe kana akka nuuf barbaannaa isin gaafannaa jedhaniis dubbachaatii jiru. እስካሁን ከጎኔ ለቆማችሁ ሁሉ ከፍ ያለ ምስጋናን እያቀረብኩ አንዳንዶች በሁለቱም ሳይድ በሶሻል ሚዲያ ላይ የማይሆን ቅስቀሳና የልጄን ደም ለመደበቅ የሚሯሯጡትን ከኔ ላይ እንድትቆሙ በእግዚአብሔር ዘንድ ጠይቃቸዋለሁ።